Keessa kooti jira. Badeera bishaan illee manaan qabu. Xaasaa tokkittiidha. Mana dhiqata barbaachaaf dhimma isaati. Duddi koo yoo natti jiru bishaan maaliin danda'e dhaqa. Gomboon sunis yoo dhaqee dudda koo dargeera. Dudda koo. Ingil godhee daakee lafa nagaa jama. Aannan dubbadha. Eebbootti immoo na jalaa ficcisiisanii ilaala dhee kana. Manallee mana manaallee karuma balbalaan jedha. Safuudha. Ela tebba kanas dandeenyu badaa hin ba'u. Abbaan baaca lafuma sila kana booda itti ficof akaafaadhaan gannaan baasanii jama. Maal rakkatanii? Maali lafumoo jabbii kanatti dhamtetti dhiisanii sokkaniisa? Dhagee immoo waa karaarraa kakaasa malee maal hin godhame? Maal jama? Antuuti kun immoo yoo midhaan kana sallattoo itti lafa keesse. Maaloo yaa Waaqayyo, antuuta mana kana irraa akkamiin taa'ammanii? Alatti qalameetu sallat godhee fida. Amma immoo kunoo antuutatu manatti sallat godhee fida. Midhaan akkeettuu kobbaan bariisa deeggara. Jama. Gannoo as dhiyaatee birriyeessaaf deebita. Inni abbaan baacaafa waan mana keessa natti gatanii dhiisan. Aanan dubbadha. Mana jedha malee. Jima Bakara, Koo Yesuus koo. inni Samariyaan namiti. Hin guddatin hin jedhu. Boyyoo duute immoo guyyaa tokko nu rakkista awwaalchi kee. Biyyoon nama babbadee ijoollee. Amma kosii kana maal godhu? Dubartiin kun gabbaatee moo kosii kana garaarraan kaastu? Anoo bakkee hin joora ishiin maaluma hojjette? Hin gubanne mijoo. Namni hin jiidhaa dhufaa jedhee karaa matti illee gabbee nama ni eegu. Maal godhe leenjichis? Dhufanii buufata fayyaatii karoora maatii jedhanii nu leenjisanii utuu isaan tabba sana hin bahin ijoollee dubartoota ulfaasanii fudhanii isaan bukkee dabalan. Fayyu! Fayyu! Kibitu! Kibitu! Hin dhageessu duuni si yaadu. Maal jettan abbaa baaca noora. Hin dhageessu mana kana. Maali nu mana wayyaa sagalee makoo bara kana keessaa moo hin dhaga'amu. Koomni kunis natti hamaatteetti. Noora barakaa ganamaa tokko itti isinii darbadhamee taa'ame. Waa'ee barakaa taate. Ta'a. Noora. Ulee bakka nama harkaan fuutu. Noora. Nan gubate nan Kotu kotu. Achi kaa'e beeksisni. Kopheen achi kaa'e. Maali gibbitu wallaalte oolaatti fincoofti achi buti gara mataa siree. Miila waciititti isinii naqu. Maali godha kaleessa kana manni qadhee miti. Bishaan balleessuma jaalatan. Jamaanoo isinii hin jedhee maa rakkatanii. Amma deebinee dubartiin suni horii bukkee dhaqxeetti. Daalachooftuu kan mooree giittaa xinnoo tokko cabsee jira karaa kan inni fudhatee gara walitti jira. Nama wajjin immoo walitti na buustu. Ani bakkeetti kabajamaadha. Nama qe'ee wajjin walitti na buusina. Inni sun eessa dhaqe? Suni ammoo reefu gadi ba'innis lafa itti goree beeku achi gore karaa mana abbaa buusaa fa'aa fakkaata. Ayyoon jaa koo mucaa koo sana machuun jessee. Qaamni mana keessa. Fayyuma barumsanii jaallanne akka mucaa abbaa tolaa sana ikoonomistii barate baankii naa galanee fayyuma mucaa koo waan hin jaallannetti yoorse. Anas akkasuma godhe maal maal godhe. Yaa jara keenyaa medhiisaame jalqaban ta'a jettanii fi filattaniif. Amma immoo maaf ceephaa ture humaa medhiisaame isinis maal balleessitan barumsa qalamaa kana soo qabdanii medhiisaame dhaqee waa'ee mucaa kanaa gubadhee dadhabe garaachi koo na soofamee na dhumeera sammuu koo keessa halkan guyyaan mana naannaa isinii wajjin amma ari'adha jireenyi isee abbaa baacaa isinis horii makana tolii gadi bissa maaliif. Maal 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 moo mari'atta? Ani mucaan kunii jedha barate xumure otuu manaa fuudheen jedha maalin jiraatu jettan kanaaf immoo Achumatti naa dhageettee koo. Dubartii ati koo gurruma sitti qabnaa waan haasofte waan ibsu hin beektu. Maal fuudhama mucaan fuudha koo bara keenyaa sana qoosaa sitti fakkaataa? Moo as jiraata maaliin immoo jiraachisa muka kana nyaachisaa? Ila. Isinitti meeraan. An karaa koo dhaltittii ishee tokkitti jaalladhu sanaaf hin gurguree isinitti kenna. Afaanuma nama naannoo kanaarraa fudhatee gara magaalaa sanaa dhaqu laatuu fuudhee jaalladha inni koo maal isinii. Dhaltii tokko guyyaa tokko korbee nyaatee deebi'u dhufa kaa. Intala akka shinaa. Maal haasofti jiru dubartiin? Dhaltii nyaata miti, birrii isaa fudhatee dhaqan jedhe malee. Maal godha afaan mucaa naaf fuudhee? Maal anu gubanne maal argate? Mucaa koo irra kaa'uufi. Lakkii babaca dhala kooti waan gaarii yaadu kooti malee waan namaa tokko kan hin yaadullee hin qabu. Dhala kootiin sun argina sun deessi tola babaca maa akkasitti haasoftu sin. Maali gooftaa Yesuus otuun ittiin boqotiin moo maa akkas jettu mee dhiisaa mee? Ishee dhala koo itti illee sirreette. Akkasitti na jirutti ittiin walii gala. Maaliif anis sokkeera waan ta'eef amma akaakayyuu mayyuu arguu hin qabnu ree isa illee sirreette akka dhuguu argateera. Abbabaa camaa kannaan jettu isin walaatanii seema wajjin baate sana maali? Isheedhaa himaa immoo. Beene sana immoo isa waa'ee dhalteetti gurguru ishee na gubdee sila horii namaa dhattee nyaatti, asiin immoo dhuftee midhaan namaa fitti silaa na gubde sana gurguru itti laal. Ani immoo yoo qabeenya ta'e buna sangaa tokko nan kutaaf, maaliin godha reessi nan gubadhe. Isaa jedhu. Sus galata kee. Siidheeni haa ta'u gaa adeema aniyyuu gaafa duuba gidibii buna dhuguu dhannu mucaa koo kaasanii gaafa naqu maqaa mucaa koo Baacaa Baacaa jedhu na dhagaa. Wayi abbaa Baacaa isumaan gubadhe. Lafa gabaati. Lafa boo'ichaati maqaa kootiin deemu. Kan abbaa ilma abbaa Baacaa ilma abbaa Baacaa. Isa gubanneera, isa dhuguma biyya kana adeemu. Achi dhaqee jiraatu. Anis immoo tokko tokko magaalaa madaqee lamumanni fudhachuu nu gaariidha. Isheenas yoo bishaan mataa ta'e wal'aasa dubartoonni biyya kanaa hojii wal'aante. Wanni biyya lafaa irra. Oduma mandara kanaa keessaa immoo gara kamitti baqadhee badaa? Mallaa wayyoo. Yoo maal godhee jiraachuu danda'a? Biyya kana immoo dhiisee bada yoo danda'a. Maaltu na gubee? Maaltu tana caalee keessa? Harme! Siifis siigameera haadha kun. Sagalee magooyyuu dhagahuun fideettamoo isin hin gamsiise yoo dhuguma immoo mana jina jalaa baatu. Harme! Oh, Baaco noori, ani immoo abbaa kee wajjin hin ta'e. Waa dhuftee? Asirraa. Waa ba'ee gallee mana teenya. Gaariidha. Noori, noori. Noori. Noori, maal eessaa deemtayyuu? Eessaa dhuftaa? Ba maali bakkee bakkeen jooraa olee dhufa goolummaa gadi maanii murara waan godhus nama wallaale maali haasoftuu silaa isaan biyya kana namni lama sadi taa'inaa ta'ee wal bira taa'inaan oduma odeessa. Maal? Siloo nama du'aa irraa sila arras arramoo nama geggeessaa jiru fakkaata karaa qabsiisanii. Afaan kee lamaaf sadii ta'an nu tokko gurbaa. Nu waa'ee makeeyyuu haasaa irra dhufte. Ani immoo ilma koo abbaa kee wajjin hin taa'e waa'ee makee dubbachaa araami. Isa eeggaddanatti kaafte sana ilma koo. Isa eeggaddanatti kaafte yaadatta miti? Isuma abbaa keetti kaasee naan inni yaada sana irratti tole saafa jedhu malee tole naa jedhee. Sitti tole? Tole jedheera. Jedheera. Maal tola ree gurbaa? Erga ati jette keessa bakka kana caalaa maal sas gaafa baastaa? Anootiin nama waa'ee ittiin jireenyaa ture ammatti walii galee. Ishikaanoo sitti dubbachuu iyyuu sodaadhe waan baay'ee natti dadhabdees kaa anoosuma malee sitti dubbatachuu sodaadhee harmee maajinaa se'e. Maal kun osoo isin hafu gurbaa si fuusisuu dadhabaan itu natti himte, garuu isheettuu bageemte, gaariidha, gaariidha lakki. Anos siisaan mana isheetti madde, isheen immoo sitti naa dabarsiteere. Maali garuu ani intala beeku mucaan jira ishee. Mucaa ishee. Ishee kan beekamaa? Beekamaa. Eeyyuu ishee mucaan jiru. Mucaa fatara beektan ishee rifeensa gurguddaa bareedduu gama yooree manni isaanii gama sana giyaa tokko. Xiqqaatee abbaa tolaa kan kenna. Ee kan isaanii. Goos! Akkas gurbaa. Sanyii seetee sanyii jara sanaa. Qabeettii nama babal'aa koo. Kan yoo fuulduratti filatee iyyuu yoo nama mucaa godhatteeta gurbaa. Gaarii ishee hoo ba'e amma dafiiti. Akka mijeessaa ani baatee waamanii namni sirreessina. Itti waliin haa galtanii. Itti naa gammadaniittu? Dafiiti. Mucaa wajjinii walii galtan miti. Dafaa walii galaati. Amma isinin jaalladha dhuguma. Maaluma maaluma kana maali? Maal kun oolmaadha. Mucaan tole jetteetti? Tole jetteetti isheen? Mucaan tole naa jetteetti. Xinnummaa margaan keessa wajjin barannee fettee margaadhaattis wajjin turre achittis wajjin waan barachaa turre. Maal abbootii qabeenyaa baay'een warri konkolaataa qaban mana gurguddaa qabanatu jiran utuu isaan namni baay'eetu gaafatatee rakkisaa ture. Isheen garuu nama malee. Maali gurbaa nuuni tarii maal akkas beektaa? Haadha kee gaafa fuudhee namni meeqa irratti wal caccabsee butiin garanna ta'uu kunoo akkuma kanatti waan wal'aansoo qabdu turuudhaani amma kophee sanaaf miti anis gara gibii dhaqee manuwee qabna kophee sana kenni. Isa booddee sana bukkee dhaqe. Isheenis neetti yeroo baay'ee ishee bakka. Abbaan keetti tole jedhee dhaqii intalaa bilbilii cidha kee gabaabsi dura goona. Haa ta'u abbaa bashiish. Reefuu miicee qaba. Dhageenyi. Tole deemu haadha kee jiwaa malee. Haa ta'u ishee dhageenyi itti hima bakka. Dhaqii itti hin Biiftuu koo biiftuu koo. Akka gootu. Natti mul'atti dhaqamu dhiisa. Okkoon maqaa isheen immoo gama sana keessa natti achi asifti. Hello biiftuu. Akkami? Nagaa keedhaa? Jirtaa? Oduu gammachiisa guddaa wayii tokko qabadhee ni har'a moo? Kanaaf fedheen dafee bilbile. Waa'ee dhimma keenyaa sana maatiitti miinnaan tole naa jedhani. Ammas ni eega baqa gara mana shaayii jamaalutti ol bahine eegi. Shaayiin dhugi maaloo shaayiin nama guba waan ta'eef waan akka lallaafaa fa'aa kan ajajatu immoo dhufaa jira. Dhufeera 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 na eeggachumatti. Yaada si moo isa fuudha. Akka gootu. Amma akkamitti yeroo gubnu anis amma jaarsolii kanas dhaqee arsuu qaba. Abbaa Baacaa anis garaadha toltuutti achi baheen dhaqee taabboo tokko ol kaa ergifadhaati. Mee atis gara mandaree sanaan achi bahii ilma abbaa Nashuunii gamaas guyyaa inni fuudhuun beeku garuu haati kuluulee eeggatanaa kaafteeti. Mee dhaqee otuun rootoo sana yaada qabsiisii yaada nu qabsiisii ani immoo dhaqeenii haadha toltuu biraa taabbocha yaada qabsiifadha Abbaa Baacaa. Tole nan deema maal naannoo na jalan deebisanii? Yoo qabatte hanga dhiifti amma dafii deemi atis turii nama dafii qeetti deebi. Ishi Naannoo kanas yeroo agashaa. Ishi.